Wayyaanee wanta hin taane sana achitti deeggarullee utuu nuyi jabaanneeti walitti deebi'anii immoo nu jabeessu turan. Kanaaf tokkummaa keenya jabeeffanna, gara seechiitti gaa waliin hojjenna. Baay'ee fayyaataa wanta na dhaggeeffattanii fi yaa dubartoota, adaraa adaraan isin jedha. Waldaa Dubartoota Oromoo har'aa kaasee dhaabate kana application foormii yookiin foormiin qophaa'ee jira. Isarratti barreessa. Ammaaf gara seechiitti walitti dhufnee ji'a 4 booda waliin haasofna. Maaliifi waldaan dubartootaa tokko yookiin waldaan nuti ta'e illee horii malee hin socho'u. Kanaaf horii nu barbaachisa. Kanaaf contributionii illee amma yoo danda'ame paawundii 5 5 galchisanii illee application foormii sana nu guuttanii baay'ee isin baay'inee isin gaafanne jechuudha. Maaliif horii malee socho'uu hin dandeenyu, horii malee waan tokko hojjechuu hin dandeenyu. Amma hundumti keenya mana manaa finnee kan walitti finnee kana qopheessine. Kanaafin isin kadhadha. Gara seechitti garuu contributionii isaa gara seechitti ta'uu fi ji'a 4 booda dhufnee mari'anna jechuudha asitti. Amma garuu application foormii keessanii fi paawundii 5 5 baay'ee guddaa natti hin fakkaatu. Kana buuftanii application foormii sana akkasiin nu guuttanii isin gaafanna, adaraa isiniin jenna. Har'a duwwaa miti, gara seechittis immoo guutuu dandeessu jechuudha. Dirqama har'a gochuun sirra jira jechuu miti. Kanaaf baay'ee fayyaa ta'a kana dhaggeeffattanii fi fayyaa ta'a hundumti keessa.